Gala eegala si fudhee ni mala hin jirumsiin ala dagachiistuu mukuu dhangaa koo imala si qabadheen deemaa dhiyoo fi alaala si waliinan fiigaa ta'ee artiif dhiigaa barsiisaa bohaarsii dhokataa mul'isii. Aadaa duudha seenaa qabsoo kan eenyummaa artiidhaan dabaallee galabaannee deemna daawwannaa uummata magaalaa baadiyyaa jaarsaaf daa'immanii kantiibaa waardiyyee. Gala eegala si fudhee ni mala hin jirumsiin ala barru kooti gala bohaartii dhagala barsiisaa dhagala galma kooti gala aartii kooti gala. Haadha ko dingoo dingataa maaliif fakkaattaa dhiphataa jedhame. Maanni maalidhaa? Dhiisi. Dhiisi? Ee na dhiisi. Mana irra duumessooftee teessa. Maaltu argame? Maaltu argame? Hawaan sitti balleesse hin qabamu. Dhiisin jedhee mamma maaliif na rakki maaliif dhiphina korratti dhiphina naa dabaltati? Maaltu si dhiphisa wanta haaraa edda galgala sitti uumamee bulee jira moo? Dhiisi bakka waan an dubbachuu hin dandeenye ta'eera amma. Miti. Maaloodha? Iccitii ofii koodha. Iccitii ofii Hin himamu kana waan an jedhee dubbadhu hin qabu. Maal dhullaattu iddootti si ba'e? Tuusa ta'e immoo gaarii miti. Maaloo dharee walitti himne? Anaafati anaafati waan olii taanee wallaaltee maaltu dhalatee buleree? Maatii du'ee maatii kee nama qoqote moo maal maal sammuu nama dhuunfaati? Maaloo dharee? Namatti hin himtu? Yoo yooma sitti mina irraa salphata. Maalidha? Natti himi. Sitti madhee malee Maalidha natti himtu maala naannoo kee dhayyoo maani dingoo dingata natti himi. Kuluulee. Kuluulee? Intalaadha kuluuleen beektu? Se duuba sana. Maarree duwwaa mijeessitee? Duwwaa mijeessitee? Eenyu sitti hime? Jechuun koo Ishee abbaan ishee ishee abbaan ishee wallaale mesar. Ishee ulfayi kuluulee ishee ulfa. Abbaan qabdu isheen. Ishee ulfa. Abbaanis baate. Ishee. Maaloo maaltu ta'e? Maal ta'a ture maal? Baabee kan oolii. Maal taati? Maaloo dharee qoy wanti ta'e kun maaloo? Namatti hin himtu? Waa tokko. Maala naannoo beektaa? Dhugumaan dubbattu? Maala naannoo kee eenyutti hima? Hiriyyaas malee eenyuun qaba? Eenyutti hima? Maaloo maal silaa ammoo nama iccitii qabachuu hin dandeenyedha. Adaraa dhaga. Adaraan dubbattu. Inni dubbadhu. Inni dubbadhu. Nama tokkotti himna maqaa koo bada. Inni Anillee biyya kana keessa taa'uu hin danda'u. Beektamni? Isheetu utuun jennu nulfoofte. Si tulfeessee maarree kana si tokko si dhiphisaa akkas maali kun si dhiphisaa? Maaliif nan Baga gammadde kottu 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 la seeraa layi kottu la. Maaliif nan dhiphisu akkamitti akkana jetta? Ollaa kana ijoollee na fakkaattu hin argine. Ijoollee na fakkaattu. Ijoollee baamsaaluu hin argine mucaa samee magaaltichi. Isa xiqqaamu. Inni xiqqaan sun inni magaala anuma fakkaata footoo kan fakkaatu. Ani fakkaatu ijoollee sadii hin qaban naannoo kanarra. Mandara? Reefuma ulfeessitaa tokko. Reefumaan immoo sodaachaa hin jiramti kun. Maal sodaatta? Maal sodaatta kana? Bakka gammaddee sii jedhee. Ilaa lafa argitetti lafa argitetti sanyii kee faffacaacha facaadii. Lafa argitetti lafa argitetti. Maal asiin sadii siin jedhe malee iddoo biraa deemee dhageenyaan tokko lama naan. Dhugaa. Abbaa ijoollee naan jedhe. Maal kanatu maal isa si dhiphise reesii? Maaloo maaloo maal. Garuu sima tulfeesse. Anuma dha maal nu beekamaadha. Waanuma godhuun dhabe. Ayyee. Waanuma godhu dhabeen dhiphachaa ture. Mucichi immoo ji'a meeqa ji'a saddeet moo sagal? Ji'a isaa hin yaadadhu garuu kanuma kudha seenaa ana malee nama tokko bira hin geenye. Reefuudhaan reefuu ijoolleedha maal isheen. Hee dingata dingatuma sirra irra baaste ka. Maaloo ba'aan irraa salphiste. Nama meeqan qabatte? Sadii moo afur? Sadii. Ijoollee sadii. Ijoollee nama fakkaatan ijoollee meeqa jiru naannoo kanarra. Kana maal isaa si dhiphise? Akkana jedhu jechuudha. Ankoos namatti himin akka iddoo meeqa ijoollee qabu. Ijoolleen naannoo kanarraa nama fakkaattu. Ilaalati. Yerootti sharriidhaaf immoo dhoksitee gootutti dhoksitee mucaa godhattu. Inni asima fakkaattu copy paste. Copy paste dha. Maal nama eega kan nama fakkaattu. Ijoollee etu waan tokko ittiin himini ijoolleen ishee akkas akkasii hankeeti miti yoonaan jedhu. Malee isaa ati waa tokko kanatti hin dhiphatin. Waa tokko. Maal kan si Hin dubbadhu, maaf hin dubbadhu? Aankoon dubbatin jedhe sitti mee akkamitti nan kee dubbadha. dhiphisu? Waa tokko, waa tokko. Isa miti, maaliin gammadaara beektaa? Nama muuxannoodhaan na dursu qabaachuu koo. Muuxannoo waa'ee Dhuguma si muuxannoo. qaba. Dhuguma furmaan furmaan waan hundi si bira dha. Waa'ee muuxannoo an darbeera waan akkasii keessa. Ijoolleen koo na qaqqabu fedhi. Isheen kaan mana barumsaa irratti karaa irratti nan dubbisa garuu nan beeka. Wanti mucaa isa garanaa bukkeen naqaati. Eessa galataamu? Galataa bukkeen naqaa jiraati. Adaraa kee waatu garaatti nu ulfaachaa jira. Atis namatti hin himinii hanqee isin himu. Tole, dubbadha. Sanyii kee lafa dhattu, lafa dhattu, lafa dhattu, lafatti waa tokko lafatti hin balleessi. Akkas taanaan waan godhe. Waa'een fuudhaa hin jiru. Jireenya kanatti waa'een fuudhaa hin jiru. Dhugumatti ta'u. Eenu. Jajjabaadhu. Hin badin kaa. Hin haasofna kana Nan caala. dhufa, nan dhufa. Ah, BBC maal fiddee dhufte oduu waa qabbanaamu? Nama fardaan barbaadanii Fardumaan. lafa wargumoo miilaan namatti Makiinaan dhufte. argatu. Maaloo waa garaatti nu ulfaachaa jira. Maaloo, maaloo, biyyi badi. Dafii futtaafadhu. Biyyi badi. Biyyi badi. Roobsi Dhugaa gaafa garaatti nu akka ulfaachaa jira. Nama qoki. Roobsi akka bokkaan jedhe. Nama qoki. Aljazeeraa. BBC. Deemmoo dhufte tarra ofi. Nufee nufee dhufeera. Sanyii miti. Maal qabbanaamoo maal ture? Waa moo Waa sitti himu? qabbanaamoo? Isaan natti hin jettu. Inni beekamaadha, waan natti himte yoo itti himee beekaa. Iccitii. Yoon Isaan natti himee kan jedhe. yoon ijoollee keenyatti simis Oromoon tokkodha waan ta'eef rakkoo hin qabu. Isaan natti hin jettu. Inni yoo itti himaa. Waan akkasii irraa argite beektaa? Afaan garaatti nu ulfaachaa jira, maal ta'e siiti? Ubbaafadhu haadhoo koo. Futtaafadhu haadhoo koo. Dingataa beektee? Dingataa masa gowwaa. Maal beektaa? Biyyaa mageenya. Waan ni beektaa? Amma nu beeku caalaan beekoo. Dingataa, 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 dingataa. Gowwaan gaa waan nu gochaa jiru. Hin dubbatamu. Isaallee tuutamina waan jettee barbaadatte mucaan sun waan kana godhaa waan. Kululee immoo beektaa? Kululee beektaa? Maaloodha maanni? Kululee beektaa hin jedhe. Beektaa maanni maaloodha qoy maaltu ta'e? Ishee ulfoofteertu beektaa? Kululee. Kululee haadha kululee siin jedhe. Kululee haadha kululeedha. Beektaa? Kululettiin immoo ee'uudha. Isheen tulfoofteettu sun immoo ee'uudha. Ee tulfeessu. Mucattiin Mucattiin. abbaan qabdu, isheen ulfoofte sun abbaan qabdu gaa ani gaa isin jechaa An maalin ta'e, an du'aadha? Maal jenna? Maani jiraatti naa ajjeesaa jirtaam. Maal Oduu taate? sitti mette kululee ma kan ishee immoo ee'uudhaan siin jedheem. Ishee moo kan ishee kan ee'uudha. Ee'uudhas ishee. Inni himtu. Tokko inni maal eenyudha? Hin kakattaa. Harmee isheetii manatti hafte, harmee mti, harmee isheetiyyuu manatti hafte eenyudha? Kululettii ma kan kulfeesse immoo anadhaa namatti hin malee. Ana abbaa isheedha. Afaan keetiin been har'a afaan kooti baafadhe. Yeroo jalqabaati har'a. Abbee makeenya wajjin akka riyyaatti teenya harinu. Maali maali goota eeguu haaluma wayii. Ati abbee ma kululee ishee ulfaati. Ija keessa waliin fakkaannu. Akka jechuun ati dingataadhaaf abbaadha jechuudha. Maal inni immoo? Hin dubbatin inni siin jedhe kululee mucaa kee egaa kan ulfeessee dingataadha. Dhala koorraa dhala godhattee galeen. Dhala keeraa dhala godhate. Kana gaa garuu keetti akka ittiin himne. Gaabii fidii kottuu inni kaaggakkis ta'e. Maaliin dhagaa, maaliin dhagaa, maal na salphiste na bukkeeteetti galeen. Hiriyaa taatanii gaamma abbaaf abbaaf ilmi ol bukkee teessu. Anoo kana hin jedhe, anoo kana hin jedhe. Amma abbiyyuu maal seedhan na baqatuu qabdi turte minni islaam. Ani etuu etuu. Na galaafattee gareen banna naa wajjin taa nyaachaa naa dhala koo nyaatte. Etuu kan Ilmoo koo nyaatte. Etuu kan bofaa nu jawwee lulluqaa dhufe. Ani kan eenyuuti, eenyu dhasheetti. Ilmoo koorraa ilmoo dhalchite. Kululee kan eenyuuti. Maanni Hime. dhugaa abjuudhaan waan natti maartu kun naan galle. Abjuu miti. Kan naan galle. Siin galle? Naan galle moo diraamaa hojjettee polotikaa meeqa shirtee dhuftee dubbiin harkaa baasuu dhuftee. Amma amma mucaa ammatti jettu dingataatu nama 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 dhala godhatudha amma. Nama akka isaa ammatuun kee hin dhalchuan gowwaa naa tuftuu kanan. Akkamitti mana koo galte gadheen? Ankeellee nama etuuti dhashite, nama akka isaa lama ta'an tokkoof karoorsiitee dhashite sayyuu miti gaa. Adaraa kee keetti ittiin himini waatu garaatti Maal ulfaachaa jira beektaa, nyaata wayii seeraan nyaanne nan dhufaa. Ala akka akka ibsaan akka shiboo elektirikii immoo dubbii daddabartuu dhiisira. Ala inni kun anumaa si gidduutti taafu. Anu dubbadhu tokkotti Kan dingataa akka itti deemee gaafadhu rakkoo hin qabu. Eh no. Hin dubbadhu waa tokko Ija dubbadhu. kootti immoo natti Waa hin tokko waa tokko. Karaa hin dhuferra hin deebi'a. Anoo kanuma ni xiqqoo ishee garaatti na ulfaatee naa sitti fedhee waa wayii garaatti ulfaatee. Akka immoo deebi'uu barbaada. afuufaan deemne laga. Maali? Maali koo? Abbaatti nu ooltan kariyyaamti keenya. Hayya. Afuuftu akka walii gadi immoo wanti naan goone. Eh? Sitti meerala. Dingata lubbuu wal keessaa baasuun amma ga'a. Uy! Hin qotteessa. Hin teessaa dhoogu. Hin teessaa. Maal? Gufuu ta'e toositti. Maal? Maal odoon bari? Garaatti immoo durba wayii lakkaftee dhufte gaara. Dhiisi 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 dhiisi. Waa argatte immoo gara natti gaara. Oh maal maal argata? Anumti kan eenyuuti? Anumti abbaa koo hin beeku. Atumti yoo shakki. Ofuma beeketti waamama waan ta'e abbaa kee hin beeku. Waliin dhaamaa biyyee. Waliin dhaama. An sabaaf sablammii tuuti keenya. Maaloo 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 maaloo. Hin dubbatamu waan garuu. Maal dhageessa? Oo garaatti na ulfaachaa jira garuu. Maal natti himi? Maal gara maasti? Sitti himuu qabu. Natti himi. Namatti himtu. Nama tokkotti nima maal akka waan walitti himnu akka nama tokkotti himne kun walii galleerra. Galataa beektee. Galataa asuma duwwaa miti. Isatu natti himee itti immoo akka ittiin himne. Waadaadha. Hin dubbadhu waadaa. Isatu natti himee akkan jedhe. Kuluuleen kan eenyuuti? Kuluulee abbaan seen beekamu kan dhabnee Kan kan haadha eenyuuti? Kan haadha kuluulee ta'uu see Haadhi kuluulee immoo maqaan ishee eenyuudha? Ha? Haadhi kuluulee? Haadhi kuluulee? Eh. Maqaa ishee. Caaltuudha. Ee. Haadha kuluulee sanaa caaltuu kan ulfeessee kuluulee godhate galataadha. Mucaa tulfeessite immoo ani han galataati mucattii himti hunni ishee tulfeessite. Waan akkasii waan akkasii baachaan. Abiyya nama. Hoo! Maal inni ofii shakkaayira ofii shakkaayira. Maal maal manda firuma isaanii dhumne. Anan mee koon dhaqee irra deebi'a beekoo suma kanaa hin jira. Ishee tulfeessiteetu hiriyaa makee tulfeesse ishee ma tulfeessite sana abbee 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 intalatti tulfeessiteeti. Abbeen intalatti galataadha jechuudha. Haadha kuluulee kan ulfeesse kuluulee mucaan isheen kuluulee galataati ishee tulfeessite. Akka akka nama Bara sana bara sana waan waan akkasii jira. Waan galataan turrii umurii isaan deemne. waan sitti immoo akka ittiin himne. Isa natti beekan jedhe. Hin dubbadhu maal taate? Hin dubbate. Hin dubbadhu. Oofu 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 biyyi badeera. Abbaa kee wajjin oolta gaa. Kunoo biyyi badee. Adda ba'u hin jedhe man adda ba'u. Adda ba'u. Kana booda maa nama adda baafachuu? Eh? Ani immoo ilaa mana Tu waliin qorate sirriitti tu waliin qorate wal fuudhuu hin danda'amu biyya kana keessa. Ijoollee guggudattu kana booda adda babaasaa deemu. Ijoolleen ijoollee keetii ol fuutu. Ijoolleen Akka kanatti immoo naaf keetti hin dhuguma. Kan kee ammoo waggaa 5 booda ijoollee kee yoo bira geesse yoo itti himinaan kee rakkisaadha sirrii matti. Sabaaf lammii taatiin waggaa tokko turda. Si nan dhufa suuqii. Angalataan na ajaa'ibe. Suuqii deemee dhufa. Tole. Ammoo hin dhufa. Dafi. Hin turu daqiiqaa 5. Maal silaa dugda si qooree? Beekta gaa. Beekta gaadhaa dugda qoore mucaa. Gad jedhee saantima fuudhuu dadhabee taa'ee fuudha. Ayi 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 namaan badde. Ayi namaan badde. Eessaa gad jedhee haramaa harama. Galuu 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 galuu. Na dubbisi mee har'a. Maal har'uma seeraan dubbistu? Maal immoo akka loogoo OBN fiixee caafii dhagaa irra baratee teessu? Maal si gashee? Waan hin fidee dhufe tu argite. Tu dhageesse jechuudha. Dhagee gaabii naa fidde. Gaabii? Maanni gaabii? Gaabii naa fidde moo maaloo? Hin saalfattu? Maanni maal jechuudha? Maanni waa'een gaabii? Baroo baroo. Maanni waa'een gaabii? Mee waan fidde natti himi maalidha isa? Natti himi rakkoo hin qabu innoo. Soo booda wal gaafanna. Akkana naan jedhe malee. Waan taasaa hartu illee hin beeku. Roobaa beektamni? Maal immoo sitti BBC'n immoo maal sitti baffisee? Baffiseedha malee kun maal namaa kun? Eenyu isa waan natti meesii hin jennee? Beeka mala isaa ba. Kan nan gaafate maal jedhu dhufee immoo maal immoo si gadi naqee deeme gala akkatti firfirsaa silaa. Baaburee Waan tokko natti hin himne. baffiseedhaan. Isa isin jedhu waan isaan sitti muru beeku. Inni jechuudha. Mandara kana sabaaf sablammii gochaa jira. Maal jechuudha? Hin dubbatin malee jechuudha. Iccitii tokko asitti waa iccitii isaa. Hin dubbattu mini? Iccitii iccitii isaa. Jedhe hin dubbadhu hin dubbadhu. Hin dubbadhu. Maal yoo Maal inni beekaa jedhe natti natti mata rakkoo hin qabu. Itti hundi keessan bukoo bukoo baatanii deemtu bukoo. Akka nama waan isaa waan biraa beekutu waan asatti maaru kana garuu hin beektu. Tole natti mata. Hin dubbatin. Isaan natti hin jedhin malee jechuudha. Mandara kana keessa ijoolleen hin qabne jiru. Kan isaa kan hin taane hin jirtu ijoollee. Ijoollee shammoo ja'a torba gara saddeet iyyuu hin taate ijoolleen isaa. Mandara kana sabaaf sabilammii gochaa haaraa walitti qabe. Inni immoo Inni si jedha. kan kee natti mataa jirta moo Hin dubbatin garuu kanuma isaa kanuma isaan sitti maara. Isaan natti hin jedhin garuu. Gaafa siisi nu nu bira taa'e garuu gaafa mana farsoo keessa ta'u qabi. Isheen illee waan akka kanaa gooti gurbattiin mataa dhagaa sun. Amma miti inni muuxannoo waggaa dheeraa qaban siin jedha muuxannoo kanaan dura kan mana barumsaa galan fa'aa jira ijoolleen isaa. Umar Hafsan jedhe. Umar Hafsan. Seenkaan keejii baratti. Seenkaan bandira keessa taphataa. Kaan immoo cimeera iyyuu. Waggaa sadii afur booda ofiisaatii. Gaafa yaada sabaaf sallammee ijoollee mataa manatti waamee duukaa kabaja kaan inni manumatti. Taatee amma tu wal qora tu wal hin qoratin ijoolleen isaa deebite wal fuutee jedhee sodaachaa jira. Maal na fakkeenya. Ati immoo ijoollee isaa keessaa maa tokko hin fuuture. Eenyutu maaliin godhan? Ati nama qulqulluudha gaafa. Waan akkasii nan tuqa. Beekaa beekaa ati waan akkasii. Cubbamaadha manni. Utuu inni jireenya isaa laalu moo? Inni cubbamaa. Yoo yoo namu gaannoo mana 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 faa nu galeera. Mana mana nu galeera kaawwan. Mana nu galeera maal jechuudha jechuun? Maal jechuun ijoolleen hundumtuu waan saada taanaan qaata ganda tokko dhuunfatee jechuudha. Kaayee maali maal ta'e gala miti. Waan sirrii immoo kana qofa miti. Waa'ee keessa immoo wanti inni natti hin jiru. Abeet abeet jedhi kaa. Mucaan haadha kuluulee kuluuleen kan kee jedhamti. Akkasitti baftee baftee. Ati immoo mucattii marraa ishee akka dhashite soto natti mee deebi'am. Mucaa makoorraa immoo mucaa akka dhashite deemte immoo soto natti dhufee natti mee deeme. Yoom deesse seen? Akkas wal keessa gaggaltuuti. Yoom deesse? Yoom deesse seen? Yoom deesse akka ati mucaarraa dhahee godhatteertu akka ati ulfeessiteertu immoo mucaa koorraa akka ati mucaa ulfeessite immoo isuma natti mee deeme. Isuma natti mee deeme. Ruubamu? Ruubam akkana ulfeessite mee? Irroobsee siin jedha irroobsee oduu laakkanatti laakkatti si gadi roobse. Natti meera waa'ee. Ati garuu mucaan mana keessa sana umurii kanatti godhachuun kee gaariidha inni illee waa'ee koo sitti Ati immoo mucaa koorraa mucaa dhashuun kee gaariidha. Ati garuu sokkiteetta ati. Waa'ee mucaa koorraa mucaa dhashuun kee yeroo biraa wal gaafanne garuu isa kana akkan gaafanne deemte. Maal jedhee? Isa duratti himte akkan gaafanne maaf itti himte jettee natti akkan gaafanne siin jedha. Illee itti himu. Ati garuu sirrii miti Hin turteetta. gaafatini si icciitii kana icciitiidhaan qabe. Icciitii kana icciitiidhaan qabe. Garuu roobaa dabarsite. Nuftee abbe. Maal? Maal na ta'u ibsaa buraayyuu taate takka bil takka li takka bil maal amaluma kee hunaa galaan jiru. Ati garuu hin taatu. Hin taatu. Maal ta'ee beekaa? Nama miti ati. Maal jechuudha? Maal siin jennaan maal lagootee dhufte? Maal siin jennaan maal lagootee dhufte? Maal si ta'e? Icciitiin ani sitti maddi daqiiqaa gidduutti dhattee odeessitee dhuftaa? Eenyutu akkasiin jedhe? Maal icciitii maali odeesse? Eenyu jenne? Galataadhaan maal jettee dhufte? Maal jettee itti himte? Marga cirtee awwaara awwaara hammaartee gattee kakattee oduun harkaa fuutee itti himtee dhuftaa? Afaantu na albee. Garaatti na ulfaate. Xiqqooma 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 ishee of kan dursitu waan namni sitti himu kallattii ma dabarsitaati ati namatti. Dhiifama naa godhe. Garuu inni Xiqqooma of keessa bulchitu. Inni soo dabarsee sitti himee maalan godhe? Maal jedhee kan sitti hime beektaa miti maqaan kun badaa. Isa too ani koo isatti deebistee akka itti ittiin himin ittiin jedheera. Maalan godhe inni maal maaliif sitti himeen? Inni isatti Galataa moo beekta nama meeqaan naqee wal ga'a. Ani isatti akkasittiin jedheera. Yoo ta'e kallattii annatti galataatti himtaa. Abbee maal hin gaafatin siin hin jenneen. An kana hin jedhu mee? Maaliif Maaliif jettan? mee? Nuftee nuftee ijaarsana. Ati mee maaliif isatti ittiin himinoo siin jedheera maaf itti himte? Maaliif itti Ati himta? ammoo maaf gaafatteedha maata. Inni hunduma waa'ee kee natti meera. Galataa beekta. Waa'ee kootti sitti meera moo? Beekta, beekta. Atumti mataan kee maaliif itti himte? Sitti Ittiin himin siin dubbatin siin jedheera. jenne? Atuu hin gaafatin siin hin Ati jenne. immoo maaf sitti himte? Atumti mataan kee immoo jalqaba maaliif waa'ee koo sitti himte? Itti himin siin jenne? Ati immoo maaf gaafatteedha. Ani immoo simatti immoo simatti immoo sima mataa keetti immoo sitti himin hin jenne. Waa'ee kootti Ati immoo dhuftee isatti Inni immoo waa'ee kee immoo jalqaba yoo natti hime. Jalqaba immoo waa'ee kee kan natti hime yoodha. Maaliif immoo itti nuuma siin jedhee maaf itti himtare? Ati man gaafatin jennaan maaf gaafatte? Maaliif itti himte waa'ee koo? Ati Maaf gaafatteeti? Maaf dubbatte? Maaf dubbatte? Ati ankosa maaf itti sitti himte? Si dura dhaqee dubbatte. Wuy wuy. Si dhaqee dubbatte miti. Maalli kun baabureen? Waa of keessa kaa'uu firri jalqaba. Artii kootti gala.